لأجاريهم، قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمال. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakkuma jirtanitti hundi keessanuu nagayaa fi rahmanni Rabbii isin biraa jiraatu jecha, itti aansuudhaan osoo haasoo keenyatti achiin kutin dura, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Har'a yaadni nuti dhufne yaada nama nama tuffatuuf. Yaadni kun yaada nama nama tuffatuuf. Namni nama tuffanne yoo jiraate hedduu takka galatoomaa. Nama nama tuffatu yoo beektan viidiyoo tana ergaaf. Nama nama tuffatu hundaafuu daqiiqaa 3 kana lubbuun akka dhaggeeffatanis itti hima. Ayyoo akka nama hin tuffanne gin Rabbiin isinitti haa tolchu jecha. Itti aansuudhaan fakkeenyaaf yeroo ammaa kana keessatti namni xiqqishoo qabeenya qabu yoo jedhan, namni xiqqishoo faamilii isaanii tujjaara yoo jedhan, yoo karaa atiitaa hojii yoo karaa deemaa dhufte akka ol kaatee dhaabbattuuf feeta. Yoo xiqqishoo walitti haasawaa walitti kuftan maal siin jechuu dandeenye beektaa? Aboo ani immoo eenyuti nan beektu siin jedha. Gisee sun ni ajaa'ibdaa, ani immoo eenyuti jeen, ati ilmoo biyyeeti, biyyeerraa dhufte biyyee deebite jeen. Inni gini firraanfate. Osoo gaafa inni guyyaa dura dhalatu sun osoo haadha abbaan isaa harkaan ol fuudhin ilma namaati ka garaa haadhaa keessaa fuudhee xurii inni hojii dhalateen, dhiiga inni hojii dhalateen sun dhiqanii haadhaaf abbatti achi baasan. Hin beeku qiimaa ilma namaa. Ilmi namaa jechuun osoo haadhaaf abbaan kee lafaa ol siin fuudhini ilmi namaa harkaa si ol fuudhe. Maalirraa nama tuffatta? Tuffii kana maaltu fide yoo silaa? Jeen si gubbaa dhaabbatee aboo ani immoo eenyutii siin jedha. Ati ilma biyya irraa dhufe biyya diiguu teessaa jeen. Dhaabbina kee keessa garaa kee keessa bar ajaatu jira jeen. Qoshaashaa garaa keessa jira. Akka nama garaa kee keessa daabaa fi daa'imandiin dhaabbateetti hin haasoyin jeen. Wanni na dura dhaabbattee teessu haasoyitu kun qoshaasha garaa kee keessa jira. Ni irraanfateera akka nama fi qabeenya isaatiin laffee fuula kee dura dhaabbatu laa qabeenya haadha abbaa isaatiin dhaabbateeti ani immoo eenyuti siin jedha. Itti himi har'a nama tuffachaa oltaa jeen. Giin bor guyyaa duutee osoo haadha abbaan kee sirraan dhiqin ajaa garaa kee keessa jiru ilma namaati jeen, ka garaa kee keessaa ajaa sun sirraa baasee sirraa dhiqu. Maa nama tuffatta jeen? Tuffiin tun hangam feete tuffachaa oltu, ilmi namaa akka ati nama tuffattu kana jee silaalee silaa akka har'aa ati nama tuffattu kana beeke garaa haadha kee keessaa gizee butu sirraa waan dhiqan. Gaafa duutuu sirraan dhiqan gin akka keetiin ilaalan, akka rahmata rabbiitiin ilaalaniitu sirraa godhan malee wanni nama tuffattuuf hin jiru. Yoo kan nama tuffattu taate adaraa guyyaa dura dhalatti akka ilmi namaa garaa haadha kee keessaa si fuudhee sirraa dhiqee xurii teetii hojii san yaadadhu. Gaafa duutus akka garaa kee keessaa ajaa keetii fi baktii keessaa baasanii dhiqan si kaffananii si awwaalan warra keessoon ta'e ilma namaati. Ka sirra salaatus rahmata sii godhuuf, ka du'aa sii godhus rahmata kee sii godhuuf ilma namaati. Malee wanni nama tuffataan jiru bakka jirtutti waa yoo nama tuffattuu turte, nama tuffatu turte har'arraa eegalee tuffii namaarraa dhaabi. Yaadadhu nama garaa keessa si baasee nama sirraa dhiqee qabri si oofuu ta'a. Namaatu du'aa si godhu ta'a. Kanaafuu nagayaaf rahmanni kee Rabbi si biraa jiraatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuffiin har'arraa eegaltee haa dhaabbattu. Atiin baanee.